Kenya nubul, wallala Kenya nubexis, beka Kenya nubul, gawa kayo tokko nubodi. Haye, waka umama, waka sekolta nagarba, waka sekolta borana, waka kurban barin tunda. Waka cico gurrachi, waka bukut gurracha, waka sakkesuma, waka sanangada oromo, waka oda nage, waka oda bulti, waka biyya kana, waka tokkicha maqaa dhibba gurracha garaa darba, kan nagaan nu bulche nagaan nu oolchi, dubbara nu oolchi, raawura nu oolchi, ammaan irraa tabi. Ranu sikat, biyya keenya nagaa nuu godhi, innaa nuu guddis, guddaa nuu jiraachis, wallaalaan nu beeksisi, beekaa keenya nuu bulchi, biyya nagaa nuu godhi, yaa Waaqa nuti uumaan si kadhannaa nu dhagahi, galaana gannaa kan nuuf galchite, qilleensa birraa hawaara bonaa nuuf galchi, oobdee rooba keessa nu miidhin, Sante kama keessa nu miidhin, kan horre wajjin nagaan nu jiraachisi, biyya nagaan nu godhi, tokkummaa keenyatti nu jabeessi, saba walii galtee qabu nu taasisi, ayyaanaan tokko nu taasisi, hanqiin tokko nu taasisi, arrabni keenya wal jalan darbiin, garaan keenya wal hin dhabiin, lammii walii oogu nu taasisi, tokkummaa keenya irratti nu cimsi, qeerroo keenya ija keenya ati nu jiraachisi, tokkummaa keenya irratti nu cimsi, yaa Waaqa singaa jedhi nu dhagahi, yaa Waaqa nu dhagahi, Darro ma gabbina biitti waa gabbi yaa Waaqa.